አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ከበይም ተታፈ ሆርዶፍቶ ተሮዶንቶ አከምርቶ ነገን ረቢ በኩም ሲንጀርታን እንትሲና ከቀብሲን እንጀራ ኢጋን ከበይም ተታፈ ሆርዶፍቶ ተኪያ ሀርዳ ዴቤ ሩፌት እንጀራይቹዳ ኩመበይ ተንጋ ቪዲዮ ገመቹቲን ዴቤቹዳ ቪዲዮን ገመቹ ሆንስካ አኩመሲን አርጊ ተንጋ ሙሪታጂን ደንገደ ቪዲዮ ሲንገዲ ሴቱር ከሰቲ ኢሲዳ ወለ ተራረሙ ቪዲዮ ሲንገዲ ፍኔቱሬቹዳ አናፊሲሲኒስ harramo video malin video kanaje tantadega umurita biya mangudo wolit nwara sitesenera anga silamana kiyendu fnechuda ya raka nakono manaki yedu fuda de mayirti akume singetan san daima keti surprise godi wan singalatu biti fi seran isimadu nanje chatur tanje chuda kabayem tota fi ordo tota kiya asuman eddu galto ma ulfada singejchun barbada sitti galudaf demti yules fider fuf demti atammo Khalid me akamti eida mali nega jirta yoka nanje tantate akuma isin argitan kana kuno surprise ya jaiba kana ko pese fije chuda wan addati chuda kunis yo baname arkufte sanje chuda yoro banno esadrati je chuda kunis kuno akuma isin arga jirtani wan addati chuda yoro banen singer siza tan sudan argu virtan je chuda kuno wana disiko pese harama disiko pese to kana je tanta de ka kuno kana disiko pese ette ansu da wan gudda wan kenna adda isida ko pese chuda wan isin jaltu wan adda wan isin jaltu kana isida ko pese je chuda si kenu rab de ma kana qofa miti kenna no murita je kenu kana odille isida fe ko na tinda ga mu chuda akka tikennu isin tiga sisa anga tumura video kiyatti na fana bu an ordofan afferra kenna kuma argitan ka ko pese jirawan jiro kun dai yi chuda murita jange si tutti wani munde kenna mun jahiza da yake jira kuma argitan kana tiga yoro si dutte amalle video yoro si dutte video bara mai chuda hanga tura ti amalle du fana buwa afai lake ಗಲೋ
Hordoftoota keenya akkuma argitan kana kaakuu akkanatti mana fa'aa godhee jettiin jira. Umurii taajaa amma dhufaa jira jettee jirti. Yeroo isiin dhuftee bakka biraa fidaa jechuudha. Bakka diiwaana fidaa, bakka homaa hin jirre mana qullaa keessa fidaa. Achi isii seensisee sammoota ammoo gara as fidaa jechuudha. Arguuf teessanii waan isiin jettu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya isiinis akka isiin gammaddanii isiinis gammaddee hundi kennayyuu gammannu jechuudha. Har'a hojii boonsaa raawwadheetiin jira jechuudha. Kanaaf akka isin argitan kanatti hundi isaa jaayiladha'eetiin jira. Amma isiin dhufaa jirti. Isii ala bahee isii fuudheetiin dhufa. Ammallee turtiin keessa na waliin haa ta'u. Sapiraayizii ajaa'iba qopheessee jira gurfaacha nuti mana dabalatti. Saniif waan san akka ajaa'iba kanatti ilaalta isa deemni ilaalta. Minaayina sapiraayizii na? Waan addaati. Sapiraayizii mataan dasii hin barna garnu. Annaa majammaraan andoom. Yaamunyee jindaayiwwan. Andoom asirra jiru. Beeksisa haataa ragamna. Shaashuu yoo azagajichaa jiru. Tamam. Asirraa raggeesh kaasaa bu'aala gurfa gabtee taa'aadhaash. Iyyuu qandaalfina? Tamam laatti qallibi. Yaa kee abboon yee qallatu. Ara baay'ina hin deemu na sirrishu wallaayi. Yaa kee mindidha. Asirisha allu wallaayi. Mushii turban baabalaatti fajji. Maalisi yaa kee. Isfirisfirisfe hiikaa qabee qabee. Mindidha osu maalisi isa naa himiga. Yaa kee makina. Sintiroo. Meeqa kuni buna meeqa. Ta'ali. Surprise!
ሽክራና መሰግናለሁ በእውነት እንደዚህ ምታረጋ ያልመሰልከኝ አይኔና ሳምንኩኝ አላየሁትም በእውነት ምንድነው እሱ ሹፊ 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 ኦይ ማሻአላ ተባረካለህ አይኔን ቆሰርከኝ በጣም ማሻአላ እንደዚህ ከብ ጀምቶ ታዲያ ወርደ ተከየና ኮምፒውተር ጋር አጣቁኖ ኡምሪታ ትክ ሰርፕራይዝ ሆነ ይራ ታይ ኤጋ ኩመሲናር ከተንከነጋ አማ ጋራ ከናፍት ዴባ ይራችሁዳ ከና አለ ከኑ ቢሳ ኩመሲናር ከተንጋ አኩም አላጥፍቴን ባልጦለ ፍራምባፍና ከሱመጥ ኦንላይ ነገር ማናቲ ከናፍ አማ ጋራ ከናቲ እንደበርሳ አማስ ከና ገና ወርማን ቆድና ንፋናቱራ ማሻአላ ደሳል የመጀመራ ሲቆታ የነ ይሄ እንደብታዩት ሾይሲ ይወጋ ባባ ጉሌ ለኛ ሳጄ ወይን ሀገና ጉሌ ሄሬ ተባለ ተባስ ሱጣኝና በኋላ ነው ይከፈት ይከፈት ብለን ምን ተፈተው አጣጥም ብለን ወዲ ያወርታ ኮኔ ካንዱራ የጨራ ከመጀመሪያ ተጠብቆ ተከያ ወይ ኮኔ ኮሚሽን ያገር ሲዘ ኮኔ ሲሰላማ ፋቲ ቶሎ ባዮች ኮኔስ ይሰሰደ ባዲ ከመጀመሪያ ተጣፊ ወርዶት ተከያ ኮሚሽን አርጊታን ኮኖ ከናም እንዲሳ ያይዘ ተይጀራ ገረን ኮ ኢንሻአላህ ኢንሻአላህ ይያለኝ እና ከዚህ አመሰግናለሁ በእውነት አመሰግናለሁ ሀበነሙ ወጀተኝ ሀበነሙ ወር ጀጃ ጀተን ሲንጀተን ሲያ አረሲ ለቀመ ፈታልጋውን እንዴ እንደዛ አጋ ላ ለቅንታ አጋ ነቁጭ በይ ወይ ስሪኝቶ ሽቴጋ ኤጋና ኩመሽናርጋ ጀተን ከነጋ ሀት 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 ይከፈት አበነሙ ጀራጅ ለኒ ይከፈት ሰርፕራይዝ
Egan kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkuma argitan gaa kennaa xiqqishuun isinnaan jechaa turtan umuriitaa jedhamanaa kee kennaa xiqqoo bitii fi kennaa bitii fi akkasitti galfadhuunaan jechaa turtanii akkuma isin argitan gaa hanga humna kiyyaatiin waan danda'u godheetiin jira jechuudha. Yoo rabbi jedhamootu kanaa ol viidiyoo ajaa'ibaa waraannee kennaa ajaa'ibaa qopheessinee namoota hedduu walitti aaraa turreen hundayyuu inshaallaa araarfannee akkasitti akka dhufanii nu wajjin hafalaa yookaan ammoo kennaa nuti waliif kennu nu wajjin qoodaman kan goonu ta'a jechuudha. Har'aaf ammoo kan dhuunfaa kiyyaa anaaf isin walii kenninee ani siif kenna jechuudha. Kana fakkaata akkuma isin argitan gaa. Hundi keessaniyyuu baga gammaddanii warri naa gammaddaniis hundi keessaniyyuu baga gammaddanii isiniin jedha. Isinis kabajamaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Ati maal jechuun beekamuun feeti jedhii. Salaamu jechuun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenyaa fi kabajamtoota keenyaa kunuunsi har'aa gammachuu guddaa qabannee dhufnee jirra. Waan akka laaltanittanii kunuunsi har'aa kaaliin biraa waggaan deemu. Akkanatti na gammachisee jira. Oggaa ijaa kiyyaa na hedduu karaa sirrii fadhee ture maal na godhuufii jee booda ammoo maashaallaa sarpiraayis na godhee kalaasa araaramnee jira. Mana keenyatti argamnaa jechuudha. Mana keenyaa kunuunsi akkanatti faa godhatee na eegee wallaahi barakaa ta'ee hin jaa isaan daawwattoota kiyyaa isaa isinis. Komantii jalaa araaramaa taaraquu mnaamni mtiluutun yoo taarqanaa zaarii dasataachin qannaa ingidii viidiyoon iska macarashaa'uuti. Akkanaati isiniin jennaa yeroo biraa ammoo inshaallah viidiyoo isinitti hin dheeressinu arraabsanuma isin garsiifnee araarama keenya ammoo qabataman yoo isinitti garsiifnee jirra. Yeroo biraa ammoo viidiyoo ajaa'ibaa fi haflaa hedduu yookaan ammootu. Qophii addaa qopheessinee hanga walitti deebinutti har'aaf nagaa nuturaa isiniin jennaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.